Ambar Mee leenca sitti haa kennu. Eenyu sadii lamaan baay'ifama guys. Bannaa taachuu ija banaa Hin gargaara. adabamtu baa, hin adabamnee bar. Osoo Ija banaa adabamtee sirriidha gargaara. leencaa. Adabbii takka qofa. Tana si injifannaan adabbiin tantee bal. Fix. Dura kuma 26 adabamtee Adabbii mo'amtee takaleetu adabamte. irraa qabdaa bar leencoo jiloo habiibi habiibi habiibi. Dura nama waan beekuu taate kakattee kakuu diidee bar. Yoom leenca sii kennan? Reeffa namni awwaalu dhabame. Yoom leenca sii Leenca arguu kennan? qabda. Bro. Makiinaa jetteen turre ati. Osi makiinaa eenyu si kenne ree? O makiinaa eenyu sii kenna? Sii makiinaan Reefu maal agarte? Sii makiinaan birqi nu leenca akka hambaxaatitti itti taphan arkitee laata? Mee leencaa miti ati makiinaan agarsiisi. Maaliin mooyamte amma? Kiyyaa solloqaa? 7,000 baraan 27,000 si moo'e. Maaluma fakkaata kiyyaan daabboo gubate fakkaatu guyyaa jamaa. Thank you. Ah, habibi, thank you. Hundi keessan galatooma. Kiyyaa gurraacha kasala. Namni gurraachi duruu hin Gurraachonni ta'u. bareedina Oromooti bara. Guraagummaan qabnu of keessa Amaarummaan qabnu. Obbo akkasii. Kuni kalarii Oromoo orjinaala. Uskut. Ati teenge Sadii teenge Oromoo. afuriin baay'ifama amma afuriin. Giftii Guys. takka afuriin baay'ifamti. Alaabaa afur. Abaaboo afur. Ija banaa fuloo Afuriin baay'ifamti. Ija banaa. Ija Afuriin banaa baay'ifamti. Habiibi qoy haa eegalu haa eegalu challenge. Kiyyaa solloqaa. Irraa ba'a. Mee haasayi gaamma. Mee ati nama akka ilma namaa haasayi mee. 2000 hin haasayin kakiyya 27,000 fidi akka nama. Haa eegalu mee haa eegalu mee ija banaa gargaara guys. Ija banaa fuloo naa godha. Ija banaa. Muhammad ija bana dhuguma ati ija bana. Uf. Aboo hirribaa na kaastee bar. Yaa leenca namaa. Yaa sabboona. Sadii Warri amma lamaan. keessan ganda naftanyaati. Jajuu barbaadan. Warri amma giiftii sii kennaa turan san. Kannanii bar bakka akka dhiiratti kannanii deeman kuma Maal digdamii akka ja'a dhiiraa ati. kennarree? Eessa fuudhan? Amma leenca si haa kennan. Guys, now double guys. Double amma double. Afaanuma narraa cufaa kiyyaa solloqaa kan. Kelb. Yaa thank you. Koofii akkamii? Ankalee 8,000 si cafaqaa ture akka ati reefa 27,000 jee bara. albaanee bar. Habiibi ija banaa yaa leenca koo. Thank you. Lamaan baay'ifama amma. 27,000 jee bar bro. Kuma meeqan siin jee dhageessee ati? 27,000 siin jee bar. Umrii teetitti mee 27,000 miti. 10,000 galee ati. Maa arteree? 7,000 akkana jette silaa duute. Kun amma Silaa maal akka nama- reefu sanii 26,000 qabde duute ati. Ana leenca nan Abdira Shaayidaa. darbaa feete obboleessoo. Mee leencaa mitiiti. Qurxummii takka haa agarru. Maali qurxummiin kun maali maa? Kuni naacha ka harkutti ati jirtu. Kuni qarcoodha. Qarcoodha kun. Namni Warri mana isaa jirtan kun waa hakimii ifii hin beekne haga Kuma bir digdamii osoo torbaan si nama moo'ee akka anaa kana wajji ati haasa'uu baatte annatti tola yaaqi. Ammoo tamirraa baastee qubee ofi keesse takka tami tammaan harma aannanii tun tamma qubee si keesse tun. Arrittiidha arrittii arrittii ati jala guddatti san harree akkana godhaa turre. Arritti. Uy. Si wajjuu taphachuun qabu ture by the way. Wallahi nama adabbii namaan fudhanne dhagaye. Baari. Nama adabbii namaan fudhanne Maaliif nama waan jeetti hin argamne baatu. Fidee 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 fideetiin garaf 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 si gochuu gatiin barbaadu jennaan tokkoffaa gatiin si dhiisa. Fitadhu sin dhaggeeffata. Fitadhu. Niin fitadha. Mee ilaali. Anaa fi ati irra kamtu nama kamtu maal fakkaatame? Hoggaa fitatte natti himi. Fidattee? Yoomin eegalee fixa. Fidattee? Hin finne. Awwa bee wallahi taphni kun adumu biraan ba'a wallahi uksum billahi. Maal Usii. harka murtii? Maal? Akka dhiiraa Yoo ta'ee fudhattu gaa. deebi'eemi maal adabbiin fudhattuun injifannoon kee yoom itti fufe ankaleessa si hoggaan akkas 27nis moo'ee bar bro. Yoo kalee gachiibse akkasi si gara fusan ayyoomin adabamtu malee siin jee maal ati ijoollee baadiyyaati adabamtu malee adabamtu malee adabamtu malee adab ammarraa walitti qabee taraa 15 si bu'aa murtii. Bayya hayyee. Thank you. No, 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 no. Dhaab, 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 dhaab. Deemee saree. Dhaab. Saree salaa. Dhaab sodaattu. Uy, argitanii ilaala kiyyaa solloqaa kana. Wallaahi, wallaahi. Ganda namaa tuquu deeme. Siif gandi keessan maaliin keessan, gandi keessan maaliin keessan jedhee ofirra alba'uu yaade akka yaade san. Ani Oromoo. Harargee ni jaaladha. Arsii ni jaaladha. Walloo ni jaaladha. Iluu ni jaaladha. Boorana ni jaaladha. Wallaahi, Oromoon hunduu ana biratti Oromoo. Isinii gale. Garuu immoo albaatiin akka murti guutoo bar, wanni murti guutoon beekuu qabu, ana wajjin suuraa ka'ee famous ta'e. Kiyyaan sagaxeen kun Maammad ija banaa, habiibi, habiibi, ija banaa bannaa taachume, ija banaa, ija banaa jedhaanaa barreessame, ija banaa, ija banaa, ija banaa jedhaanaa barreessame. Wallaahi, wallaahi galatoom, wallaahi galatoom. Alaana galchite rabbi homa homa yaaddoo sitti ta'u fayyarraa, qabeenyarraa, waa cufaahuu, stress maal rabbiin sirraa haa banu. Ija banaa kiyya, habiibi, ija banaa ja'a barreessaa isin cuftu, ija banaa, ija banaa, ija banaa, ah, ija banoo kiyya, rabbi sirraa haa banu waa cufaa, waan na cufaa taate jetteeti yaaddu. Aamin ji yaa obboleessoo. Kiyyaa solloqaa kalbii tana afaan isii caccabsee aree bargino. Maali wanni hanqoon tun isiin ajaa'ibaa bar. Argitee siitoo akka ta'an xallasee aree murtii guutoo xallasee aree. Warri murtii guutoo hoggaa namni hin jirre minaamina kana xaa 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 jedha. Takka takka garafamnaan khalaas, injifataman. Hay, ana jaalala malee homtuun ammoo nan beekuun siyaa bar. Gurbaan solloqaan san ni bahee mi'aare gara farshoo ofirraa kute laal, akkas wayyaaf gara farshoo isaa isaarraa wayyaaf kituu torre, gara farshoo isaa isaa wayya. እንዴት ነሽ? What happened, Memory? Oh, Jesus name. ምን ማለት ነው? ኧረ እስቲ ቆይ ተረጋጋ። እንዴ እዚህ ጋር እያወራሁ ነበርሽ እኔን ስታይ አስፈራለሁ። ወይ በእናትህ ሂድ። Wallahi, akkuma isiin baatuuf akkas godhe. Danabbartee baate ana ta'u kana dura wal beeyna, baay'ee wal arrabsinee jirra sirritti. Qidduu dirree jettee, dirree dhawaan ta'u irraa bashaati jettee, us dirree dhawaan ta'u Oromoo ta'eeni argee qoshaashaa. Hidhannaatiin ana hojii barta kee anamma gara kiyyatti citaam osoo Oromoon addaan baanamuu jette mee. Ana naa malka jabdu dhalate ilma Bashiir Shaamisaa. Uy! Naa kuubaa kaambitti shololoo taphatee guddate. Naa Adaama barate. Ka warra Arsii irraa dhalate. Mee Oromoon hunduu an dhiiga kiyya, foon kiyya. Siigalee. Murti guutuun ana waliin suuraa ka'ee famous tahee bar anuma wajjin na arrabsa. Wallaahi, wallaahi. Ka dhugaatiin isiniin jaa bar. Baalage, ija banaa kiyya, naa jiraadhu Oromoo, ija banaa naa galatoonfadha. Naaf jiraadha. Irbaata nu kennaa, kalas nyaannee ciifna. Ahtuu buunnis. Bashiir, ati miira keessaa bahi, biiftuu barii galatoomii, ija banaa galatoomii. Ramadaan faashinii haa nyaannu ka Ramadaan ramee qashtii nama. Ijoolleen, ijoolleen jechuudha, ijoolleen, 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 ijoolleen jechuudha, ijoolleen abaayaa waan akkasii, sheelaa, diriyaa, waan garaagaraa barbaadan Ramadaan Fashion dubbisaa. Teessoon isaa abaayaa moolii keessa akkuma gubbarra ol baataniin harka mirgaatitti mardan Ramadaan Fashion ni argattu. Galatoomaa, hundi keessanuu isin jaalannaa, isin kabajnaa. Naa galatoonfadhaani, ija banaa Oromootiyya, naa jiraadha. Galatoomi, ija banaa kiyya, nama guddaa.